Zooniin dinagdee addaa gadaa dinagdee biyyattii ceessuu keessatti ga'ee cimaa qabaa jedhame. Hooggansi olaanoo Baankii Daldalaa Itoophiyaa Pireezidaantii Baankichaa Obbo Abbee Saanoon hoogganamu tibbana zoonii dinagdee addaa gadaa naannaa magaalaa Moojootti ijaaramaa jiru daawwateera. Hooggantoonni baankichaa ijaarsa misoomaalee bu'uuraa, piroojeektii industirii oomisha daawwitii kan meeshaalee ijaarsaa akkasumas industirii huccuu fi uffataa zoonichaa keessatti ijaaramaa jiran daawwatan. Kana malee qaxanaa daldalaa qaraxarraa bilisaa zoonii dinagdee gadaa addaa keessatti ijaaramaa jirus kan daawwataman isaan biraadha. Daawwannaa boodas industiriyoota zoonicha keessatti hammatamanii fi dinagdee biyyattii ceessuu keessatti ga'ee qabu hooggantoonni zoonichaa hooggantoota Baankii Daldalaa Itoophiyaaf ibsa kan kennan yoo ta'u, maallaqa investimentii biyya alaa gara dinagdee biyyattiitti fiduu fi hanqina kaapitaalaa xiqqeessuuf faayidaa guddaa akka qabudha. Hoogganaan zoonii dinagdee addaa gadaa Obbo Mootummaa Tamasgeen ibsicha irratti kan himan. Baankichis investorotas ta'e piroojeektii qaxanaa qaraxarraa bilisaa kennan faayinaansiin akka deeggaru hoogganichi gaafataniiru. Zooniin dinagdee addaa gadaa ulaagaa garaagaraan bakka mijataatti hundeeffamaa jiraachuunsaa filatamaa akka taasisu kan himan Pireezidaantii Abbeen piroojeektii kana milkeessuuf baankichi waan irraa barbaadamu ni raawwataa jedhaniiru. Baankonni biyyattiis ga'ee isaanirraa eegamuu fi investimentiiwwan wabii amansiisaa fi bu'aa qabeessa ta'an irratti hirmaachuuf qophii ta'uu isaaniis baankonni biyyattiis qophii ta'uu isaanii akka waldaa baankotaa biyyattiittis Obbo Abbeen himaniiru. Keessumatti baankichi ijaarsa piroojeektii zoonii qaraxarraa bilisaa fi investoroota faayinaansiin deeggaruu irratti xiyyeeffannaa akka kennu himan. Ijaarsi zoonii dinagdee addaa gadaa yeroo gabaabaa keessatti jalqabamee hojii saffisaarra akka jiru taajjabuu isaaniis dubbataniiru. Zoonii dinagdee addaa gadaa magaalaa Adaamaa fi Moojoo gidduutti lafa bal'ina heektaara 24,000 ni ta'a jedhame irratti ijaaramaa kan jirudha.